haati gurbaa imaamaan faayyuu gammadanii harka rukutanii Sumayyaa እግዚአብሔርን ይመስገን እግዚአብሔርን አከስት እሺ አፋንች መናገሩ ዲደ ዱጋ ረቢ ጀሪ ሱመያ ዳቺ ከሳ ማሻአላ ጀዳ ቢስሚላህ ጀዳ ማለ ጀሪ ክርስቲያና ፈካታኒ እግዚአብሔርን አከስ ጀቹ ዲብሱ አፋን ወረሰዳ በበድቦ እና ጃርቲን eebbisaa turanii jechuudha Sumayyaati. Baay'ee mata akka gammadanii maammaanfa abbaa manaa qabdi isheen abbaan manaa ishee Saayidoo jedhama jedhe dhugaa rabbi abbaa manaa qabdi in kasartu dhiisaniiti namaati waan ani dhiisaa jedhe dhiisaame warra Itoophiyaa kun waan ani dhiisii jedhe dhiisaame dhugaa rabbi isin amma Saayidoon itti lubbuutti jirutti garuu viidicha gadhumatti ilaali'anii viidiyoo gurbaa yuutuubii gurbaa beektanii maa garuu ijoolleen keenya isinuma tas jala jira koomentiitiin argeera ani garuu yuutuubii gurbaa kalee sareef arge dhugaa rabbi viyuu ajaa'ibaa qaba gurbaan ikkoo yuutuubira guddaadha dhugaa rabbi indee yuutuubira guddaa gurbaan dhugaa rabbi beekamaa Itoophiyaa keessaati iyyuu edaa gurbaan akkuma fuula isaati dhugaa rabbi hambassaa fayyaa kana yuutuubiin isaallee hambassaadha baay'ee mata akka hordofaa ture edaa kaleessa galgala jechuudha yuutuubii isaa baruu qaba jedhee miidiyaa galagashee naqee baree jechuudha amma gurbaan akkana bareedu gurbaan akkana hambassaa kun duruma dingilii umurii ishee waggaa 13 fuudhuu dadhabeetu haadha manaa namaa nikaa ofirraa qabdu nama nikaa qabu nama abbaan manaa lubbuun jiru gaafa dhaqee qalabati jilbeeffatee itti godhatu sheem abbaan manaa irra jira maqaan isaa Saayidoo ilma Arsii korbichi niitii namaatti jilbeeffatee qalabati itti godhatu ati naguma kaa habiibi kain kaata hin fuutu akkuma gaafa kacaaltuu falmine kanallee hin falmina dhugaa rabbi duunee banna malee gurbaan kun hin fuudhu garuu viidiyoo sana gadhumaatti ilaaltanitti yoo ta'e qalabati irraan fu'anne Sumayyaan an viidiyoo sana gadhumaa ilaale viidiyoon tun viidiyoo daqiiqa 25 moo akkamiiti maali gannu beektu miti huni Oromoon kun egaa yuutuubii warra soddaa jala gashiin dura warra soddaa guddisuun gashiin wal guddisuun beeknu malee gaddeebitoota ijoollee Oromoo kanattuu si adeemsu rabbi komentiin achi jala indawum yuutuubii gurbaa ka duraallee jala galee ilaale ijoollee keenya bichaa jira achi jala suq wanti immoo barreessuun beektan rakkoon keessan afaan Amaariffaatiin immoo afaan Oromootiin si jaalanna ta'in tashi jala Sumayyaa si jaalanna baga heeramte bagan arge ijoollee keenya achi jalatti dhugaa rabbi achi jala guuttanii jeessanii rabbi isin haa fixu malee kasharoota ijoolleen keenya kun eessumaa ibdii jedhaani bara kasharoota iddootti ibdeen jirtu bara araba jalallee koomentii barreessitu bara ijoolleen keenya dhugaa rabbi maaltu sin gashii jedhaani amma waa'een sana na ilaallatu waa'ee sana miti garuu warrillee Sumayyaatiin jabaadhu baga itti cabsitee inni yuun fuudhee jettanii koomentii jalatti barreessan isinitti caba malee hin ta'u baga itti cabsitee warra jettan isinitti cabuuf jira dubbiin akkasin jedhee na dhugaa rabbi baga itti cabsitee baga maalii yoo taate baga heerumtee Saayidoo eegaa turte warra jettani gaafa Sumayyaan salphatte waliin hin salphattan dhiisa caaltuullee akkasuma dhooftanii gurbaa firoo sanatti gixximii gashitanii gaafa muktaara kee harkaatii baasee qabee hidhee caaltuu qaxaqaxummoo boossanii jechuudha kana immoo gaafa Saayidoon amma Saayidoon na dhabee asin jirtu achin jirtu barbaadee dhabe jedhee Saayidoon garaa kutatee taa'e kana gaafa dhiira biratti arge immoo bakka hin jirre osoo du'eera ta'ellee awultii biyyoo dhadhaatee kaa Saayidoon sii galee har'a garuu Saayidoon nama lubbuun jiru waan ta'eef gaafa Saayidoon dhaqee intala kana fannise immoo waynee Saayidoo dura eessa turte dura too imma isheen qabdu dura too maaliidha akkan jenne akka imma isheen qabdu hin jenneefi birri miiliyoona 2 eessa dhaqatte isheen karroozaa itti laatte kaanuma Saayidooti dhugaa rabbis ni jedha birichi kanuma Saayidoon niitii ofii ijoollee ofii masruufa godhe jiraachifachaa jira waan ta'eef abbaa fedhe fuudhee dhiisee Saayidoon inni dhiira waan akkasiisan ilaallatu dhugaa rabbis ni jedha garuu Sumayyaan amma kana eegdee Sumayyaan akkasitti gubattee baga itti cabsitee gootittii keenya qabaxaroo keenya jettan koomentii gurbaa jala deemtanii sin argeefe barra ani koo yuutuubii gurbaa baafadhe baasee achi jala ijoollee keenya barbaadaa bule dhugaa rabbi achi jala guuttanii jirtan
koottaa dhiisa Sumayyaa biddatti oofuu jirtani dhiisaa biddatti oofina haa teessu ijoollee ishee haa guddifattu immoo Sa'idoon yoo intala kana bakka isheen jirtu qaxaqatee hin baafne hirummaan qabu akkuma Muktaar caaltuutiin yeroo duraa dhiisee gaafa isheen gurbaa wajjin qajeeltummoo qaxaqatee baase akkasuma qaxaqatanii baasuu yoo Sa'idoon qaxaqatee hin baasne nama miti. Sa'idoon immoo hin baasa qaxaqate hin tura hin oola hin bula malee qaxaqatee baasaa jechuudha. Kanaafuu itti jabaadhu itti cabsi adda akkas godhe baga akkas goote Sumayyiyyee hin ta'u nikaa namaa baataniin heerumuun amantaa isa kam keessa jira malee isa kam keessa dhamee natti hima. Dhugaa rabbii amanticha nikaa abbaa manaa kee osoo ofirraan buusiin heerumii ka jedhu eessa jira? Dawun biyya Arabaa keessallee haga nikaa isaa yeroo sadii anti xaaliq fakkeenyaaf anti xaaliq jedhee takka yoo dhiise lama irra jira jechuudha. Anti xaaliq jedhee sadaffaara tokko yoo dhiise lama bicha jedhee intalli sun heerumuu hin dandeessu ammallee nikaa tokko irraa qabaa jechuudha. Umurii ishee guutuu fannifamtee jirti garuu sheekota bira deemtee yoo ofirraa buuste hin beeku malee. Kanaafuu isin amantii isa kam keessaati nikaa nama baadhuu heerumii kan jedhu isa kam keessa baga itti cabsite baga akkasitti goote kan jettan eessa dhufeme maal itti cabsiti? Inde gurbaan durba dhabee ka as deebi'ee haadha ijoollee fuudhu. Aabbee Sumayyaan heerumuun nan gubuna. Sumayyaan haa heerumtu jedhe dantaa ishee haa heerumtu ijoollee keenya garuu nuufaa fiddu dhiiga keenya lafee keenya nuufaa fiddu kana achi hin barbaannu nuti. Innaa dhugaa rabbi isiniin jedha namni eessaayyuu nikaa namaa baatee heerumu hin jiru jechuudha. Har'a Sumayyaan waanummaa dhugaa wayii tokko isheetti fakkaatee heerumuu dandeessi. Garuu umurii ishee guutuu biyya sana keessa hin jiraattu. Nikaa namaa baattee heerumtee biyya sana keessa jiraachuu hin danda'amu jechuudha. Soba dhugaa rabbii soba. Yoo Sa'idoon baqqaan jiraa mire lubbuutiin biitti sana keessa hin jiru yoo ta'e malee indee gurbaan durbaabeef miti bar nama tuffiidha. Yeroo baay'ee maal seenti yoo beektan namni soo abbaa manaa qabu soo abbaa manaa lubbuurra jiru gaafa namni wallolee dargaggeessi tokko immoo fi qalabati itti godhatu durbaabees itti hin fakkaatin tuffii abbaa manaa sanaaf qabutu daangaa darba. Sinii galee tuffiin sun yeroo daangaa darbu immoo haqee qalabati itti godhataa jechuudha waan nama sana tuffatuufi bar indee otoo Sa'idoon lubbuun jiru akkamiin haqee qalabatiitti godhata? Isin warri jajjabeessitan naguma kaasin. Yoo Sa'idoo jalaftan illee Sa'idoo jajjabeessitan. Yoo Sumayyaa jalaftan illee akka Sumayyaan fuutu jajjabeessitan. Akka jarri walitti deebitu maa walitti hin kaa'attan jedhaani bara. Jarri akka walitti deebitu maa hin goone qo'isin. Gamaa gamana haga walitti fuutanii akka jarri walitti deebitu maaf hin gootan? Maaliif yoo rakkoon keessan? Dhugaa rabbi እና ሱማያ ሼም በጣም የተሰራ ፎካታ ኢኑማዩ ጉርባ ወጂ ወልራን ደማን አማ ሃቲ ጉርባ ፊ ሱማያን ኡምሪን ሳይን ቶክ ዱጋ ረቢ ጉርባን አስዴቤ ኢያ ሃዳሳት የሮጅል በፈተ ቀለበቲ ጎዶ ቢፉን ቃንፈቱ ይጀላኒ በር እንቃንፈቱ ዱጋ ረቢ እንቃንፈቱ አናና አርሰበር አን የሮባኤ ጆሌን ኬኛ ጋፍ አባ መናሳኒ ጋፋ ሃዳ መናሳይ ነምኒ ጀላፈቱን አራን ዱጋ ረቢ በጣም ይጣራ እንዴ ማሊ አባ መናሶ የረጅሩ ደፋር በር ዱጋ ረቢ እንደፈሩ ይጀዳማ በረ ኩኒ ፉዱ እንጀደም ኦቶ መሳይዶ ንካራ ቡሰለ ኦኬ ዮፉደዮ ማገነት ነመናርሱ ሶ ንካ ረጅሩ በቃ ፉዱ እኒ መሳዲ ዳንታ ኢሳቲ ኑፍዲ ሙጫከየ ሱማያ ጆለከ ኑፋ ፍዱ ጆለከ ኑፋ ፍዱ ላፈከኛ ይገከኛ ነፊን አች ከሰት ጎንደር ከያጣፍተ ጆለከ ዱጋ ረቢ እንዴ እናንተ ነብጂ እንቃንፈቱ ኒቲ ነማ